harka fune dawwatota daggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltimiidiyaa. Bokkuu maltimiidiyaa yeroo hundumaa sanbadduraa galgala keessaa sa'a sadii irraa eegalee akka lakkoofsa Itoophiyaatti OBN afaan Oromootiif yuutuubii qaanqee shawutiin keessummaa isiniif fudhannee dhufnu har'as keessummaa jabaa tokkoon isiniif qaba. Keessummaa guyyaa har'aa fudhatee kan isiniif dhiyaate qaqaleen keessan haftaamuulamuuti. Sagantaa keenya ispoonsora gootanii daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa har'a keessummaa cimaa tokkoon isiniif qaba. Artii Oromoo sirboota afaan Oromoo dudduuba nama jiru miidiyaa keessatti baay'ee hin beektan. Qoosee hojjaan isaa dheeraadha. Bifaan immoo baay'ee diimaadha. Walaleessaadha. Ibroo Tirri yookiis Ibrahim Mohammed gara waltajjiitti naas himadha. Ibroo gara waltajjiitti yooyya. Nagaa jirtaa sarreetina. Akkam jirta? Jirra. Nooru. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa egaa keessummaan kiyya har'aa kun akkuma na cinaatti argaa jirtan abbaan walaloo yedaleessaadha. Artistiidhas waan hundumaa of keessaa qaba. Ibroo Tirriiti. Ibrahim Mohammed. Adeero baga nagaan dhufte. Baga nagaan nuuf eegalte. Akkamitti? Atis baga nagaan nuuf eegalte. Ameen. Baga nagaan nuuf eegalte. Mee eessarraa eegalle waa'ee kee kana? Waa'een kiyya fagoodha. Waa'ee maamma hojii irra jirru. Eessaa kaanee eessa keenya irraa eegallu. Miidiyaa irratti badaan mul'attu waan ta'eef hawaasa keenya wajjin wal simarsiisu. Mee Ibroon eenyudha? Ibrahim akka ilma Oromoo tokkotti Ibrahim Mohammed. Akka artistii Oromoo tokkotti immoo gaafa jalqaba bu'aa artistii ta'e jechuun walaloodha. Walaloon maan gadi baatani? Walaloo dura artistiidhaan. Duraan sirbaa turte? Sirba qaba. Sirba maal jiru ture kan jalqabamu? Rufaa rufaaree qotiyyoo dhaabeen rufaaree sirba jedhu qaba. 99 kiliippii yeroo sana hin jiru. Kiliippiin ittiin baane? Kiliippii qaba. Qaba kiliippii? Viidiyoo qaba. Ammoo jira? Ammoo kan gubbaa ciisee waraabbameefaa jira. Yuutuubii irraa argachuu dandeessaa jira. Mana muuziqaan baasalee albaaba maxxanseet albaaba saniin booda isa keessaa bishaan lagaa gaasara qulqulluu bishaan lagaa gaasara sirba jedhuufi rufaa rufaaree kana kiliippii hojjeta. Rufaa rufaaree heeddamatoo rufaa rufaaree qotiyyoo dhaabee rufaaree. Rufaa rufaaree heeddamatoo rufaa rufaaree. Jalqaba sanaan gadhuftee hawaasatti. Hawaasa isaan gadhuftee. Amma garuu shiiftii gooteetu ofii keetii badaan sirbitu namoota sirbisiista. Mee artistiin jalqaba ati sirba laattee eenyudha? Artistiin ani jalqabaaf sirba laadhee fi hiriyaa koo Kadirsa jedhama. Kadirsa Ayid. Kanaadaa jedhama. Baay'ee hiriyaadha. Walumaan. Kadirsa Ayid isa guddaa miti. Isa xiqqaa. Isa xiqqaa. Kadirsa Ayid isa xiqqaadha. Shibirree. Isaaf sirba jalqaba laadhee. Achi badaanee dhiyaansineetiin achi booda weellistoota hedduu jira. Hojiin isaanii uummata biraan geenyu. Uummata biraan geenyu. Kaasettaa yeroo sammannoo muuziqaa maxxansaniitiin. Har'a miidiyaa irra hin jira. Saboota baay'ee jira warra. Isa kanneen hedduu jechuudha. Sanaan kan jalqaba gadi baate. Ibroon abbaa ijoolleeti. Lamaati. Ijoollee lama dhiira durba. Lamaanuu shamarran toltuuf naaf tolee jedhamti. Ijoollee baay'ee immoo kan artiitti qabdu. Baay'ee. Isaan immoo 104 shan ta'an. Sirbuutu ammoo na barreessite kennite ammana 104. Isaa ol sirbi jiru. Maalii fi barreessee qaban waan kitaaba maxxansuu. Hundan barreessite namoota kennite. Hunda tokko isaanif sagaleedhaan qaban waan namaaf kennu hundisa.
Ati gafa la tumu walalo duwa mite yedallo silata. Yedallo ray. Yedallo lilada yedallo walalo yedallo anke nefit. Wan toko toko ti dabarani namu tam mahuji sana mo kagaro huji jira tantu jira hedu jira. Ana mo sagale alul kamali fi dugu gurra kana alu taki sata ka umam ne wan barbadu. Inni bramo kitaba yero diot timatansa. Dimo kana ta. Kitaba barisata. Tumre. Why arti ojubul kabate? Why ma arti ken? Why ken? Why arti ma de dimo kana ta. Malah itu wanita kenya wanita berdujira, wanita mukulfisi sudah dujira, wanita bocis sudah dujira, acuh kaya sate juga. Wanita katet moga nubasta, aye? Wanita katet gan nubasta, kita baca kaya sate. Wanita mohon anda berne, kamera pun tu, tuan anda berne, kita berat serai. Dujira, hidujira. Yo me episode berapa kita? Yo rabi jere, udurang episa, uya ibas itu nemu, fakihnya nafat, abtamu nara rola garre. Ama wala garrem ben waya ftaamu kan kitaba ko kessa dubbachu danda waya sin dura ni dabarse will stone ke nyedu gumatte arsay du kabalini ran barresto te thora ma markato kana giddu tuwaye du dabarse ni ran gumanni ke nyedu baro qaba sirrit kan do kata mo heddu jira kanam nim bek amma hanga to ko social media lan garu fenam nirabata wal sagale isa ko fadu dama duye jirani man to jiro do jiro kana to jira kana mo kama kitaba barram dir kala ta yero baye artistoti gafa sir bamba ni abalu to fakkenya na ti abalu nagge fadde gudadde abalu to kara kara raka abalu sanan ilali ti akasata umbar bada do wala lof yedalo dan gafa gade ba to sifo enyu fakkenya sifte ture enyu kabatte ba to isi kana duga dubbachu da fien ani sirba da gefa da jil qaba gabu akitti arti kana du fesi fi ma badiya da ilma qote bulati radio bitadde saganta ga addisa fa no roma radio to bi da gefa da ganama ga addisa bayyi to ko sitola saganta ga babu zanke satti ko pin yatu sirbo ni kuni ajaiba biks to ko da ge hauso gudin arsi ijolle ada dandan lenjivne fudachu barbanaga den daget biyetti matini ejira brishanta ma qofa godde tu yabe okay e ke rabate achu ma arsi ma ke sirba yedete sirba re bay matin kenya baye nisani abanki yenam sheka na guddadam okay amma rabbi sani ara ramul buin jere sheka jala waye sirba rat garu ada o sirbinu demne dorgal ada fuda feru ada rasi nu won e yero cida hamon mote tirri ide fuda nam ijolle ci siqa ta badda yidam male akkanamni seera ada tani ba umbar badani acci ana mune sagatta mure milan amma na jaybala fade misal milan de mit asalla dufe gavan dufu galmen to muramira at milan nufte asalla ga ana mune sa milan dufe acci magina da magina yo san birri kudo mo kamna to ka ogga wano gari de mi lamar rasi dalonni ke acci ana mun saati mi taa tan ka tira de ala qoreti arsil ta dalade okay gara gara kaka yedan jila so gafa wonta sanaf gal mawruf to tin nabate nabater obosin kina talawun wajira da surimi la ko sokro ja seneti nagal mesitamu nagal mesitan jire lola ni to mal in sirbita ko tulan jire ganama ko tulan jire maga shi sigal mesire ganam na dorgom si sender ugala manu lenji sani wan nabate sana sigargara san sila galmen cufa metur cufa mere ramajira akata nan tigafa dille lola fakata innat kol fanitu ma cibo de sanu man lengi se awul fata sanani ogumma hedduno de barsa yero so cike sa shubbi sanu mo sagale danda sagale danda go gafa e bakenya sagale dan sadarka gari yar gade dufi okay cibo de garbar rut sagale ko sallale ambasa man muzika ambasa jeccu da kan kase tano jecci se accol isin fide sponsor agore dorgo me dufi okay dorgo me ti sample ora abata yero sani kase ti gesat kase ti ora badi dorgo me na acci sage uji ko dage fatin o jecci se qofar make ture kan o jetta ko jelkaba e ya rabbi yara mata dure se okay kuniga wogga me kadur sagalta mi sagala ke topya to wogga ko torba sagalta mi sagal gafaru fa suma tafte finfinne ti gal suma tafe karar rajiracho e akam karar akam karar ga fet namam beku ka karar rajiracho e gale wogga do fetti album ni ko gabarabe album ni gabarabe ti birri woli mallate sine amara nyandu bison beten du bisto duguma ndu biso amma yum bet amma ndu biso en afurare barat koy kararam bulle ye chunke na fingal jirata tur kararam jirata jira chatur te kala okay chiboda album ni beti rakko gudda na chiboda na du
kalba bichi baye sirbi rufar rufar jedum kun beekam esorot sirba kala namni beegni jiru jiddugale sagna rufar rufar damato rufa tikatu lo sana namni tokko sa sirba kala beegni jiru sirbiche alba ada kuma didda wasi kafala lan jede gafani kana ta sai kafaru wolgaye kuma lam kama latto rajiru ci boda jirenya onda diseti jirenya braga esese ne gafsa ci jira du sanese imbaresa kara esa fa bula turte nano migrishina ga diga etiopia television nano san jira ta turi guya wole ga di fige wan muta yedalaga galgala galgala acu waci isaccu karton lu marra bakke bakke karton mira amma mi fitorta ci karar agara wogato ko karar wogato ko wogato ko karar amaltu ci gasere kuma meeting tatafi koti waraji sitta acci qofamiti kuma lama ku daja kafa rangi yero soda qawe galana hojjedu yechuda lama bira jirada namatu iriya ko jira ulfatu nini isabira bulature sirba galana sa soda qawe soda qawe acci indurasi iriya ko kadir saidi yechuda ka amma kana da jira ulfatu inni markire fata isabira jirada kontu kayirenya kama committee galana da barresu dandese akamittu wal bartan jicu ko galana baye kararan kana minete mo acu maruturte kararaturte kararra kajira dumbe ku galana no yurusa dumbe ku akana mabira jira walifi galana na kajaba gol ko do acci ndura isa wal begna gafa galanan sirba albabasa hojjatu tamrat bira tolid dubna wolin tabanna baye hojjina so dakkar matti dan do galun jiru yero san university jira acci bodde sir bajajjaba jedu tokko kennefi jajjaba mata worrake ayye worane hamajibode entilak acci boda ka soda qawe kana taxi kesa woliddune yojin ana galana da ana galada ibro ifsa tane deuna ibro wujinte galana da malifu ji fara wujin galana jede tikko bizi ta ira yennan huji ajennan ujin jira yena hayejen tole jenne wujin deune isan dubai de mudaf saganta to ko jirani ibro ibsa ta ani isa kadija ta ani yeda wajin turre mana amma mu canji radu kana dan ya cittuji galletin galgal ana galana gol furanne mana isa ga ufne hujin sunu jel kan to ko barrai walalo ta sinisti gute sirbe kase bare sun gadi be yeccu so ya rosana ati kararra jirata kararra jirado kararru marratti kan wanti ci sidu hujin ke rosani ti kararra jiraachu raka etin iriyan kun adam kawo mu cairo jirawelli sada mana isa jirata to asilano lagatafo jechuda yano acitti manisa isabragal manni muzika horike silanne lalal obbo fiqadu ware yagarra kuma jirte urate kute ati kanana chief kanachi tatafida malifi dandi rejrate fuduntan dandi rejrate wan gudayadu sammu keti gudamurtesa me jire ini kararra kun malfakata jireni kararra namne makallalu kararra gafa jennu dawattote kenya jolle kararra bubulan jechu da kana homeless jolle dandi rajratan jechu da maltu jira bekta baye jolle active tan tu jira fakkenya normal la makarade mu fakka jaiba kana yaddat jolle wuri kana monni kararra bulan sun fakkenya kana makararra ci sun namne argamale gawum sasani namin lama dalu samu sasani madalu fakkenya namito ko biratto ku fe namni abate jede namas lafakasu sodata isantu lafakasa namumma wayi namumma musurrut be gon walifi reshini garagara qabden dalagatta ufdura ya daychu wogata ko sanam bokka fa yero du fakkam ko sutan bokka ngab du fuka madabara jira akuma rufetti yero nyata namagafatten namni isin ifatu nyata la akam tu jira bekta manota nyata ti jira manota nyata fakke yathaswa kayda motoko jira dirjitin toko yero dabata sandake laqana cinyal wali fi jolle du jira an ata nanu kudura mudura ti gurguram guyacho jetta ci boda gara bakati kudura mudura ni tol itibufa mo citti acci ke sa egum sa piasa acci egum san gale jolle mahri yonuma worre worma wulin jirrachi egum saiga sirba ijara ngade majeta agirgida ajelanu collectioni sabambo jirb jambo fojimba utudan dir jara do sirba san ibrahim fatilu nambe ga ibrahim san be kana kada jiro acci boda malifi namo wa hunda namatini matan
Numan ke sabaa guyaa tokko jettee macin hin natte. Kaayyoo qabda. Kaayyoo qaba. Intattaffi. Ijoolleen karaarra bulan immoo yeroo baay'ee haraara daddaa keessatti kufuudhu. Waan funyaanii harkisanii Gaazaa, Maaloo, Tambuu, waan akkasii kunuun waggamu. Oolmaadha inni kun. Fakkeenya namni waan oolmaan kee namni kaayyoo hin qabne. Karaan karaarra kuffisee jira nama. Ka jireenyi karaarra kuffisee jira. Namni jireenyi karaarra kuffisee jireenya san keessaa ba'uuf tattaafata. Namni araanni karaarra kuffisee ammoo araada isa wajjin kufa. Fakkeenya ijoollee nama waan akkasii keessa gaaran kan namoonni duubaa waan san fichisiifatanii barsiisantu jira. Namni nama barsiisa. Araada nama nama barsiisa malee ati hin barattu. Araanni guddaan midhaan addunyaa kanarratti. Ka dhiisuu hin dandeenye. Midhaan araanni guddaan malee araada kam keessattuu hin kufne. Yeroo darbe akkuma kana gurbaa karaarra akkuma kee kana ture sabboonaa mucaa jedhamu fidee sagantaa qoratte dubbiseera. Asiin fidnee lafuun hojii isaa deemne turre. So yeroo baay'ee ilaalchi hawaasi keenya ijoollee karaarraa qabanitti akka duuriyyee yookaan hattuu akkasitti ifatanii bira darbuun hin jiraata. Sirriidha. Kanamee. Ga'umsa kee kan beekne fakkeenyaani yeroo akkasitti sirba tokko sirbuu namaa kenne kana na barreessee yoo jedhu yeroo akkasitti rakkadhee yookaan mana namaa bulaa deemu san. Natti kolfa namni. Nama nati. Amansiisuufis hin dadhabamu. Ati immoo yeroo baay'ee iyyuu gaafa waan akkas akkasii kana dubbattu immoo. Akka waan komiitti ilaalama. Jechuun hojii kee dubbachuun komii miti. Hojii abaluu hojii kana jedhamu tokko anatu hojjeta jedhanii dubbachuun komii natti hin fakkaatu. Komiidha akkatti namni hubatu. Isiin kun sirraa'u qaba. Hojii namaaf barreesse maaliif maqaa namoota namaaf dhahee dubbadha. Dirqama waan dubbachuu qabuuf malee komiidha miti. Dalagaa kee waan ta'eef. Dalagaa koo waan ta'eef inni biraa ammoo inni biraa kan yaadu namni tokko baqqaa hojii ati hojjetteefiiti. Sadarkaa guddaa gahee yookaan qabaataa guddaa ta'uu danda'a. Dirqama waa'ee hojii dubbatti malee waa'ee qabeenya sannaa kennee namaati miti. Hojiin ati kenniteef sun ammoo hojii kana kenneef malee namoonni akka komitti hin hiikamne yeroo baay'ee intarboota hedduu irratti kan dubbadhu namoonni waan akkanaa nama mul'ata jechuudha. Sin deebisa bakka sirbaatti guyyaatti jalqaba karaarraa kaatee manatti galte yaadatta eeyyutu waan sana keessatti shoora guddaa taphate. Jalqabaa fi. Istiidiyoo Ibrahim Sa'idii jiraataa ture achii ka'eeti. Hiriyaan koo kun Kadir Sa'idii kun gara Ijiptii baqatee Ijiptii deeme. Nama bira jiraadhuun dhabee Ibrahim Sa'idii bira jiraadhe. Istiidiyootti galee. Istiidiyoo irraa ammoo murteessaa Haajiitiitu Neeyimaa Abdurrahmaan mana murteessaa haati. Innis Kanaadaa jira. Kanaadaa jira. Isaan bira jiraataa ture. Achuma oduu jiru ammoo waan tokko oduu hin qabaatiin haadha manaa fuudhe. Achumatti fuute. Jaaladheen fuudhee adamadha jechuudha. Waan tokko hin qabu. Gaaf kana mana kireessuun jira. Qabsoon guddoon nama jiraachisuu qabda gaafa jireenya jala. Ittuma fufee bakka. Gara barruullee itti cimee. Artistoonni Oromoo illee nama waguma danda'een kan danda'inaaf godhaa kan danda'ina gargaaraa. Akkasumatti itti fufnee irraas geenye. Walaleessaa ta'uu keenya yoom barte. Yoom gammadde. Gaafuma sirba barreessu bareen. Sirba kam irratti chukote? Sirba hunda irratti. Sirba kana jedhee waliin caalchisu. Maaliifi? Walaloon kun fakkeenya raaga jedhame namni. Akka raagaatti si dhufa. Walaloon sirbaa jechuudha. Anam sirba barreessa dhee gattaa yennaa hin cinqadhu. Baay'ee akka namni mana keessa naannoo garanaa gara sana dhufa. Rifeensa foote. Hin fooba. Akkas hin jettu. Oduu foo'u rifeensa koo as biraan fixate. Sirboota baay'een egaa waan hundumaan haa ta'u jette jechuun namni hojii isaan jaallata. Achi keessaa garuu kan itti mararfattu sirba eenyuuf kennitedha? Sirba itti gammadu sirba galaanaaf kennee sodaa qabweefa. Yeroon sun yeroo hamaa ture. Yeroo hamaa ture sirba yoo of durallee jiraatu. Akka carraammoo ta'ee ginda baratte jalduu ta'e hin beeku gaafa ijoolleen waraana fuuldura akka kana dhaabbatan qawwee akkasitti qaban. Kilippii isaa irratti yemmuu dalagamu. Kilippii isaa irratti dalagamu. Waliin nama kilippii sana ilaalaa hojjete iyyuu fakkaata gaafa. Maaliif as biratti sirba tokko yoo kennitee bareechisee nama hojjetu jaalatta. Isa qofaa miti baalliins gaafa eegallu akka ajaa'ibaatti eegallee galaanaan gaafa gadi bahu baalliins akka ajaa'iba bareedu. Baalli albeema sana. Handoo dheedhaan miiccaddee. Ittiin akka innis kan keetti. Waggaa sadaffatti ba'e. Kan keetti. Hojjetamee ta'e. Kan hojjete si. Galaanaan baay'ee walaloota galaanaan sirri walaloo danda'ama. Walaloo sirratti barreessa. Si hubata. Anaaf galaanaan gaafa walitti dhufnu ammoo sirba hojjennee walitti hin dhufnu waan raajisi ta'u. Akka taphaati eegalleeti. Taaksii keessatti walitti dhufnee itti himsila. Eegaa. Achi as illee gaafa hojjennee hojjennu kolfaatuma oduu taphannu sirba jalqabnee xumurreetuma beekna. Isa kana
Mekabra artisosa e nyu fa ana moto sirbalate. Khadijas. Khadija Haji isa sirba wolin sirba tan qabdu min ishi sirba darsi. Edu li sirba folge sirbichi koti asindura wolda artisosa romo yero hojennu yero san documentary qabna gafa Khadija alba hojettu isaratti fakkenya ma sirba busy jedulle hanqo dufe margele garachi sa hade dulo wana tuti dabale yedallo robe ubise lena tololo isa sirrese tole heddu sirboni asanti sime irrecha rekenya irrechi arara yawa galani heti yawa galani heti kajedu chaltuna neso haju marqe balo godaham ba ka sin yo jette baye da sirboni listota heddu rekenya irrechi habdu yero darbemmo sirbi artistoota lamannitiin tabatame atakaru heddu keessa ture BBC afaan oromorottille dubbatama ture shukuri daafi hawwi sirba sana kan barreesse simiti kan barreesse ne yedaloon simiti walaloo fedaloon iski jazirbiche me walaloo isa qoyi si dubbisa fortuna harka kan keeti kan onneeko kanaafan ijake keessa silaala naboojiti ansiifte e rabooju sabboon chicha oromo maaltu sacaala barjaalalli badhaasa rabbirraa kenname kanaafan boqonnaa dhabe siifan cinqame na ilaali me jaalala kan keetiin onne koo baadhaa yoonan si argadhe akkamitti haara galfadhaa qaamaayyoo fagaadhes onneen si bira oola obseetan dadhabe abdiin kutu garaan jaalalaa atmootii jaalalaati onne koo situ moohe haalaaf amala keeti waaqayyo si faayye hin fedhu narraa akka fagaattu kan fedhu akka na wajjiin jiraattu na cimee yaaddoon bara baraanii onnee siif madooftee na waldhaanii kan koota'i kan koote ati yoomu si qofa kan na keessa garmaamu na ilaalime jedha samalee na laaltu barijjini booji'ame jaalala isaani kan naaf kenne rabbiin isa anaafi na jaalata dhugaa hin qabu gaafii jedha. In kabu gafi jiru kotu safi ye flat sirba kan hawi da flat akati hawi shukrina mole kinna nimbeko fortuna ka kan keti kanonne ko kana fini jake ke sasidala na bojite ansifta hera boju sabontu oro matu sitala fortuna ka kan keti kanonne ko kana fini jake ke sasidala na bojite ansifta hera boju sabona awis kan nabar si se shukrida sarati shukrida wal nabar si sa ko je jeddu fi border gaf gaf de jeddu lakki si tunaf kenne si wan kan hojjechu barbaadu dan jette naf kenne te nan jeddu ayye jede border mo gaf du bicha ayye isa wal mormo ye galan isa laman wal brat tafiretin o sa pida na so si se dimicha gaf bare jede ayya win ji hojjechu qabdi ji hojjechi fi na jede chi border mo media rawe BBC ratte se asami shukrin le dubbin garabraat jijjirame mali fi yero tokko tokko walalo fi yedallon garagar abban waan kana hojjete yu dimame waan aga sina zo ka sawu qabu sila ana yeyo isaan hunda jale yu isaan garu baye olitti darbani wonna kana dogogora ma mboda katin de mine da isinis wal komi kana ge sagal mun qaban buletti kenya sero dio tuji bare da bafte chuda ujin tumara be fi jira ujjata okay bakka ufi koti bakka buse ujjade fi ateror musana jijir ta febrat mali fi akas ate jijir ta namni wan kana barrese walalon sike san numne yedalon sike san numne kawali fu achura isa barrese bra hawindu rakamettu batte nama an shukuriti gurgure gotete okay bodde san lama walirat afere transerus bakka jirutti ngafadde namne heddu jira dage fata turani nga fadde shukrin ay an sirra situna kin male ibro wanna kin ka wujire bodde mo bi sirra tala ta shukrin dubbin ni dubbati nan ta mo mudano na kasiko ne roba es sumu de ma kun gajja kaba ani kam maka ko jijjire na mo teddu jir o wala lo fi de lo rakan na mo teddu isa tingaddu ma fi tingaddi ne
anna ma hujjatu namni hujjate namat tingad buru an namni sun bakasani akkan debi ne beka namota matanani dufani yedello ke ratti kiyye jirani maqa argachu barbadanjer wahana hujjatu san ana qofatu danda abban fede hujjene namni gafa matantu taate yette gafa namni sun sirrabe bakasani butu hechu amalli kun mojira wan kesa turtani wala gartan jechu de roba yese nes kesa turtan mega gamu ketti modebina ya jirun barresa barrestota mal fakkata amma yero baaye waaye artisti ra dubanna jireenyi artisti akasi artisti na kasi ne dubban isinimmo wa argachu dafi wa timbulu dafi burqan ke sanes artisti bramitir artisti sanayu rakko ke sa jira je ne dubanna kal ke sano mal fakkata me nuti nama offline jiru nama dukane duwa jiru gaf duune ko fama kan kenya bekama fakenya akum arti oromo titti fakenya ate aftamunarra abata kana qaba artisti oromo ti dabata ke kana nama gamtu sponsor si bodi dabata kamtu si hojini nire bakamma te new studio kana ke kisatti men dabato ta asitti sponsor si godan kamar gajer abba gabe nya maybe nama takko kan nama lam afan gute kaina sa nama takko nutis ana gama kotin ana namni ko bana gabon jiru isa isi nama jirenya fa kenya magala kana ke se jirate diamond ke ke la fa yada te honeta woraqai nyumma yon ka banne magala kana wor ke la fa yada te diamond ke ulansu ndandeso isa kana fi adada angawan jiramu ko ganda jiramun galme to ko qabati galme ke ko fe kunammo raji jiramu woraqaba nyumma sikine kana sirri sinjiraku korego artisti tate ammo dirqama artisti to ko lama mate artisti yeddu jira barresito ta kesatu lam niku banu qabun jiru tasalle gabni to dune ammo seina genye ma isa sana mo barbaado yero sana peji meka barresa indubisu isa sana barbaado inni sura buqab namo du jiru fakkenya ni go jiru nam nabira wada abata wahid do jeccu danda nabira abata jeccu ni sura ka ufimti malo jeccu barbaada wanu jettu kana ugaad awan hujir ochu qabdu kana kana godi ganjiruda wal bira abachu waydu jira sura wal bira kaida abachu ne zinjira amma yero darbe kuma kana kadija asit dubbe sentre ipros dubbisner artistota awal sumanfa bayen dubbisa kund rakko ke sejir artisti wor gargara ille akawal be kan ingargaru male ak artisti oromot dagetin kap kana ache nga falu bunjiru kannu qawwanatti qabo male kan kubanu qabun qamnu ede ugad akas jire hasen gabulu bunjiru tergenamma nubrade me wagawagati yadanna mbunya fi clipi odatte lalte tiktok in ku malku nisa irone lubunjiru tegru me qacina dabacha tur isakana midian kenyasi wonte serete tiye fattu rakko arti ke sejiru artisto ta ke sejiru artisti arabsuti kana arabsufi akasitti arate ta e gorraba sa arate ba e jir gargaru garu njir artistin ga fa du kubsatu namoto mamalu bunjir unduma makasa ha sai namin kofne yadata da artisto ta cina kan nabat ba yi kan gargaru anga foto kenya worra lubun branjir worra amalle du kubsat sa jiran namoto ni mana kare fate jiraci sa jiru wallan sa jiru ba e jir kananaci dabbanni gurgudda magala kana ke sit biya kana ke satar gam banki to insurance to ma to akafrati wal gargara male akarti itna magargara njira dugada isakan ratti wa to kosif kasa wan namni wa kata borka ngadinta was yadata ajalu dundu inin duratti uduna jifami inin duratti ndu ina jifami jalu wagato ko gutu arabsatu dubatti debina yadana wagato ko gutu social media kun dabati chaalu san ti arabsatu ne sadagire odu mana kira ke sajiru ti kan ajefa arab samaturi namni gafa arab samaturi ten dubatta gadi wate dubatta dubbi ni samo amma namnu ndu profile gorat duwarra wajjala ne chuda ni bira waye banka be nyana matokoto ummata ke arso to brada abata jet sirrida aftamu ko mal tu jirabekta anta kabule jiko lamana bulte yede namti ganduma no romo fago jibbinu san barana jaan arga jirra magala kan kesatti artisto to kesa kesattu
anama fakkenya ufi koti yor gitejet jirenya enyun jiranne jira dagar mo kan ko gudda dandi lagawo jira da wi talaga elemir daimin barsif ta magala kanatti waye du jira bakka jirenya sanu yero amma kan bakka kira mani kresitu qarshi kuma ko shan kuma didda magadi arga galiyon kaman nin tawje jirenya ke inibra obodin ku wan mata yette kan ratta da mata telefona ke ne tur dimma kana wan dubbachu barbaade wasin duratti maqana ma kaase social media ra wan dubbacha tur obodin ku lafana afkene lafo obodin ku nafkene kana wan to kon qabu da mabra gurgurate obodin ku nakka abata kana la la ratan dimma kana ratti male fi isani sa gadda banu wan kana nugo da dama maqadir state isani ti lafti kon kafu da me jiru la ficha sanan daga rabbu sayti da mabrati tu gafa obodin ku fati biya gaddi sani de mani gafa urega macalu na mabrati gurgurate da mani gurgurate kunis na obodin ku bakka bu anu gode kana fu dimma kana erganu fkenna mi dimmi ku media andarbe wan tref mufkenna mo sa umman na mo wan fu danne gurguran ne wan sayu dimma kana se akajele boni hordo fan je dan kunis jira nanum ma baye bayate namni ku basi gabon jiru gafa ndu emmo gafa duuti to kodo fe mo namni ndua gafa san sifar su da sida sida da ga sida da ku dabbachu kaba si yu da fta ko fala aga daga dagesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esu mora kenya bunne gamachu guddadan isini ega jirre teson kenya lakopsi tokofan magala funfunne kuta magala kirkos nano ipsa bulgaria gubayero lakopsi lamafan adama bole university dugduban lakopsa bilbla 0 9 4 5 3 8 3 8 yokan 0 9 4 5 3 8 3 8 unnamu dandesu Brighton Motors Brighton sirba yetegette jero ko muktar si kanu jete wala lonki ye muktarin ba ye din kizi fadda muktar artisti ci madam artisti ba ye valdetti budda ka buda ya to ko jen jisan ku ya to ko studio bram kudane teni nawame yo nawama ne dira zan nga nina madirate gezi ada na jir aci jette jette matazo ya da barbade idea barbade rabar resene jette jette rabar resene so mutu filate ala filate ya okay bar resene isa aci sagale se na turane ala mosi bar resa huji guya to kudumate da wato ta da ge fato ta ge nya sirba amarra dubacha jiru sirba artist Mukhtar Usman jette jette senda wachi place ite debna dawat tota dege foto ta kenya sirba Mukhtar Usman abban wala lokno azjira wala leysan kenya haraga si qamnu Ibrahim Tiriti Ibrahim Muhammad sagale ni sin sirba wala leysa in sirbisisa in yisisa ibro tiri male jira magake sirbota adar se du re sayira okay fakenya ga tiri galana ka shukrin sirbe kumala dunya ka sirbe jira sirbota dirri albaba lama wal tayuna warre sayira batri sirba arsi kofa okay adar si heddu tujira kutale oromia ke saserbe ni barre sine ada gujif borana kofa okay male gudina oromia ke sa dondu male dinte senir shagoye barre sir kunkume barre sir gelos barre sir okay ragaste male fi acci demte age seti mo akame asumatti barre sit ke satu ani gelo akatti amma namni lokonde wol diba yidamati sirbota ala ka jaybati ummata ke sanar gaddu jira mata ke nyagale tajiru sirbu a dagim sir sirbe fi sirba adisu kan rayuti sir dage fadde wala lota sa dage fadde o jeda lokon misana man dibu okay dalota mati lokon ni gara gara jira male ummane ke nyi lokon ni tokko enyu barre sti sirbe enyu ti ge heddu jira maka gadi baw jira yero yo mbane sicci ba ko demo len salam mesa ka ne len salam mesa te talabul mesa bu ya ke ti sirbota si sa shawas na to jete ko mi bona wollo ajet le to jete fi re worom ti chawollo bona sanyi ko to jete sirbota gara ashani barre se fi gira shagoye wenyu fto barre se shagoye di kama bu jira shagoye kharar jira
Hojiin kee kanuma barreessaa oolta? Istiidoo irratti barreessitamu manumatti? Waan manatti xumura. Manatti xumura. Abbaan sirba barbaade. Abbaan sirba barbaade suni waliin dhufnee dura. Istiidoo gaafa danda'u hojii xumuruchuu achi sagalee sirba danda'a malee achitti wanta hojjennu hin jiru. Amma sirba dhiyoo ba'ees kan leencoo gammachuusii kan hojjete. Walaabu. Walaabu. Natu hojjete. Yeroo kiliippiin dalagamu sun duukaa deemte tamu asuma turtetti. Lakkeen deemne isaanumatu deeme. Amma sirbi sun aadaadha. Aadaa baaleetimni. Aadaadha rukuttatu aadaadha malee sirbichi uumeedha. Uumeedha. Rukuttaan isaa aadaadha. Rukuttaadha rukuttaa aadaa irratti uumeedha sirbichi. Garuu achuma dhaqee immoo hojjete immoo waan namatti tolu. Achuma dhaqee hojjete. Bakkuma sana dhaqee waan hojjeteef. Baalee isa qofaa miti ammoo yeroo ammaa kana baalee baay'ee bareedee maal jirti. Kiliippiidhaaf lookishinoonni Oromiyaa hedduutu jira ganaaf lanna. Sirriitti hojjechuu qabu. Hedduu jira bakka baay'ee bakkitti kiliippiin dalagamuu qabu hedduu jira. Keessumatti immoo sirbooti fakkeenyaaf Shaggooyyee yoo barreessite sirba Baalee sirba Arsii Geelloo jettee bakka isaan dhattee hojjette immoo mooriin bareeda. Baay'ee tokko fakkeenya amma Geelloo ni hojjetta kunkummee ni hojjetta. Gaarran Baalee dhattee waraabdi lixa Oromiyaatiif gaarran Baalee wal fakkaata. Oromiyaan dachiinis akka keessa deemtee argitee jirtu baay'ee bareeda. Bakka barbaanne lookishinii barbaanne hojjechuu dandeenya. Maaliif kan duras daangaa magaalaa kanatti nuusaa kaalee nama ispoonsara dhabuudha. Kilippoonni keenya yeroo ammaa kana bakka hedduu dhaqamee hojjetamaa jira. Garuu inni jedhatu qilleensi wal tokkuma Oromiyaan. Amma fakkeenyaaf illee Abbaa Booraadhaaf Wallagga yookaan Jimmaadhaaf Wallagga iddoo bira gargar hin baastu. Akkamitti gargar baafta? Viidiyoo irratti jechuu kooti. Akkamitti gargar baafta? Laftichi bara wal fakkaata. Namni wal fakkaata. Uummanni keenya sirrii wal fakkaata. Namni amma loqooda waan jedhamu loqooda namni loqoonni tokko gargar gunuunfoon. Isa kana egaa namaaf jechuun inni siin jechuu barbaade sirba aadaa Arsii amma achirratti meeshaan ittiin taphatamu fa'aa harkatti baatanii isheen akka goromsuun faani achi hin jiru jechuu kooti malee qilleensii fi hawaasichi uummatichi jireenyi isaa baay'een akkuma tette Oromiyaa wal fakkaata. Baay'ee wal fakkaata. Keessattuu nyaata aadaa maqaatu gargar ta'e malee bakka hundoo baadiyyaa keessa deemu. Qorii achi isaas jira. Amma micciirraa kan jedhamu amma micciirraan. Nuurratti immoo cuukkoo jedhama. Cuukkoo jedhama. Argitee jirti nyaanni isaa wal fakkaata. Uummannis baadiyyaa uummata keenya baadiyyaa irratti hundoofneeti jechuun kan sirriitti ijaaramnee jirru baay'ee tokko namatti tola. Amalli nama keenyaas wal fakkaata. Kan baadiyyaa amma baadiyyaa lixaa hodhatta jetti sirriitti. Amaluma arsitti argita. Safuun isaa. Wanti isaa. Keessummaatti simatanii. Nuti warra magaalaa dhufe kanatti tokkoo. Akka nama walaleessaa tokkotti guddinni aartii maal irra ga'ee jira jettee yaadda? Guddinni aartii Oromoo yeroo ammaa kanatti akka kiliippiin jiru akka bareedu kana bareeda. Daangaa ceesisuus irratti ammoo nu hafa. Aliin Faatii aartii Oromoo daangaa ceesisanii nu kennani. Nuti amma daangaa ceesisaa hin jirru. Achuma lafa dhiita. Inni biraa ammoo daangaa keessa darbineetiin qeetti deebisaa jira. Hin ta'u kun irratti xiyyeeffatu qabu. Aliin Faatii maal hojjetan? Afandiin Faatii maal hojjetan? Alii Shabboo Faatii maal hojjetan? Akkamitti daangaa ceesisan? Dirree jechuudhamu maaliif jedhame? Hanga har'aa kan jedhame? Jennee yaaduu qabna kana. Achi gawwaamanii daangaa ceesisaniiti. Kutaalee hedduu dhageeffata. Nutis akkuma kiliippii bareedaa hojjennu kana aartiin keenya daangaa ce'uu qaba. Daangaa ce'uu qaba. Hawaasicha keessaa bahee hawaasa biraa biratti dhaggeeffatamuu qaba jechuu keessa. Dhaggeeffatamuu qaba. Dirree dorgommii Afrikaa hirmaatu kam keessattuu hirmaachuu qaba aartiin Oromoo. Wanni itti qaanoof nu jiru. Sirbooti immoo baay'inaan yeroo ba'an kana akka nama walaleessa tokkootti intala jabdee yoo taate sirbooti baay'ee beekaman dhageettii argachaa jiranii sirbootuma riitimii tokkoo taa'aa jiru. Akkan taa'ee ilaalutti artii keessas waan turee fi ati kaatee sirba tokko ni jaallatamta yoo taate innis boodaas waan biraa jijjiiruun naqu. Isa sii milkaa'ima sana irratti dalaguu barbaada. Kun artii keenya irratti amma dhiibbaa irraa ga'a. Dhiibbaa guddaadha. Fakkeenyaan bakka barreessaa tokkootti namni dhufu sirba akkanaas hin jedha malee hojii filattee fi kennituuf namoota muraasa. Inni kun warroota hojii hojjetu daayiversiti ta'eera asirratti. Inni biraa ammoo. Waan kana gaafa gadaallee wannichi gara tokkoon siif himaa. Gadaan waan tokko fakkeenya amma yeroo kadiru faati sirboota fayyisaa faafu baay'ee rukuttaa ammayyaa sirboota sun aadaa miti. Oromiyaa guutuu ol ga'e. Gadaa sirboota saniiti. Bara kana amma rukuttaa tokko deemaa turaa miti. Qilleensa wayiiti jiraa gadaan waan wayiin dhufan darba.
bara namni sirbootu makana dhageeffachu jaalatu jira fakkeenya sirboon nam daawte faati duro jeta irra deebame mara geeffata mara akka jaaybaatit harra duro deebane tu urugutta reesuma muuziqa tabata mesani irra deebane ujetani sirboon sunni yero amma kana fudatam sirritte chura amma yero ba yorgi tu remix namni odalagu mali fi sirboota nu duro jiranin sakka jiru baaye jajjabo da ujino ujetame tur baaste uji e dugara beechu walalo tafa ke satto amma kan ratti ko do gura qab barre barru ratti cimu qab war barre sto ta irra cimu qab sirbi tokko kitaba taw qab haye baaye galato mi ga sirbati ba afri fu ol barre site si o jirin dubban no jedde gu yanno go heddu jironi dubban saati ngeenya do ke taybi do la tegeru kiddu kiddu ti soji to jettu wan mo mulle saaje rufi taymi nurra de majira irga qabda irganan qabu waanu ma waada nu gale misana kan wugutan jira motuma kenya waada kame mana jireenya to ku rabbil bilani argatte irta nan jiran kondomini kondomini mi sayero to ku artisota bil bilama tre ana ifuma dubbadda irganu jirani waajira guddarra no wil bilami waajira president irra no wil bilami dimi kuna mulamni hawiida ko faana nafu biyanse wan bral leo dabne jenne bakuma misomsaaj ke sajirani daiman kenya tu gudi fano ile kanu ke number badal ke satu bushin sabagala fin finne ni gafad mari fin finne ke sajirada bakka misomaati ni hojjataati misomsaati ke sajirano ile tanu gochu qabal yo isan no ngone mo na bira kanu gori njiru yo du ko salas kana dam sa dabar fat wan wada no galtan no bilbiltani labbe kenya fan istade chu mo ambadani dura wadda ubaku malte media o kan kanke show namni dage fannin jiru dokattani dage fatanu dige sama sponsor goda dabato ne romo ga jirta utunni balbalake san dabatin jajjabesa aftamu na artist ille namaseenas beku dabata kanamu jajjabesa bra dabadda da halatu du fiasi argu kana yo arge jedu waan garanaan kate jira fakkeenya dabato ne bishani ka abba qabenyo to romo heddu jira harra gize kanan nutteenye tin dabato fi bexi fataatin akka duftani sponsor godan jinna kanot akka sesen injira ibro baaye galato ibro heddu galato mel faddo sirbata ko mo kanala to abdi gudan gaba kan farfanaati jijirte rakko injira wantu ma waqayo galate fat rondu ban galate fachuna nattola sirbanis galate fachuna ne sirba waqayo galate fat ya rabbi galanni ke imbadu ati age semde akuma kanat da chief sami situ umena maf binin safadani rakkon rafud imoti ya rabbi sima arjani yene nu bir maddu bir mata ko yami je jire yo gon ko yede kana furfuri kana ga wadana anagal taga makno dawoto to kenne bundurati rakkon injir wanjir kana wadan da wada single wadan deni mal artisti dum ati sirballati ni fi jira ta kana ko du wadan te bakata bai raf kente heddu jira artisti oromo la ko sanin be kamale bar artisti oromo baye da lakki kana dillane fi jere anu ma anu wadu wadan te bakata si ko dawote lin kenne ne hirpas isana baye abaye gama jiru ante fi moche de bianka aga daga agisani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esu mora kenya bunne gamachu guddadan isine gajirre teson kenya lakopse tokofan magala funfunne kuta magala kikos nanno ipsa bulgaria gubayero lakopse lamafan adama bole university dugduba lakopse bilbla 0904538388 yoka 0994538385 qunnamu dandesu Brighton Motors dawto ta dage foto ta kenya saganta guja atasini furne dufne asmaratti golam nejira artisti kenya walaleisa kenya yedaleisa kenya ibrotri nagalate fadda damsa sasimmo ojirana polchan zininjeda ega yaronduma rakko artistoti keza jiran midiankum bakkat dubatanira hamadande nyet golonduma keza galle artistoto sinjalatten hunda sari ni afera warra fedan nubradu fagna kakana mofinne isin brangenya warrimmo ittiyadani yobradu fannis yero masani mijete kasan dufan abdi gudda kamna saganta kenya sponsor gochun deldele kisan bex fachu kam barbaden kopsabil bila kanano bilbila kanen youtube inu dawatten youtube channel kenya subscribe bigura torbangari qenaga kisola nagati anu kenya show